طبتم وطاب مشاكم وتبوأتم بإذن الله من الجنة منزلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبليني يا إسلاما دران جزء إن شاء الله ربي سلمنا خيرنا فعلوت يا من ربي نور صلاة خيرنا وصلاة بكل ربي نور ربي هم نور. آمين. Hanga dandeenyetti egaa insha Allah tuma oofna qofaan tokkollee numa jira. Saniis rabbi nu haa gargaaru. Jidduttis nurra laalina jechuu fedheeti. Rakkoo teeknikaa jaaniini. Yaadaa muraada rabbi isin haa guutu. Hamtuu rabbi nurraa haa qabu. Khayrii nu bira walitti haa qabu. Rasuul alayhi salaatu wassalaam maal ja'a dhaamsa yeroo amma keessa jirru kana wajji deemu. Dhaamsa haala amma keessa jirru kana wajji deemu hoggaan udaamu Rasuul alayhi salaatu wassalaam maal ja'a baadiruu baadiruu bil a'maali sab'a dalagaa khayriitti daddafaa waa torba osoo isinitti hin dhufneen duratti ja'a. Hadiisa haariyaan irraan eeginaan hadiisa kan muduraaniitiin isin himu ammoo ha akkaan barbaachisu ha itti dalaguun akkaan faayidaa qabu. Dubbiin bikiraan qabduu jaan dubbiin hundi sayyibaadha jaan. Sayyibaa ni beektaa? Eenyu beeka? Sayyibaa ka beeku mee? Ni beekaa minamuu? Beekaa caljeessa gariin waan biraa jechuun deemu waran. Sayyibaa jechuun nama heerumee beeka. Dubbiin hundi sayyibaadhaa jaan yoo nin ja'a jette namumaa si dura jee jira. Haaree taas baastu hin jirtu dubbiin. Anis hadiisa sanumaan fiduu deemaa jechuu fedheeti insha Allah. Garuu hadiisniin an fidu hadiisa akkaan amma nu barbaachisu. Maal ja'a Rasuul alayhi salaatu wassalaam baadiruu bil a'maali sab'an dalagaa khayrii daddafaa ija osoo waa torba isinitti hin dhufne. Dalagaa khayrii daddafaa osoo waa torba isinitti hin dhufne. Wanni torban san maali yaa dhiiroo? Wanni torban dalagaa khayriitti osoo isiin hin dhufne itti daddafnu san maali? هل تنتظرون إلا فقرا منسيا سيسين وادب ربنا ما إرام فتشيسو إيغو جرتني وادب نما ربنا ما إرام فتشيسو وادب نقرين ربي وجه ورسلورتشيس وادب نقرين هقا وادب نمني أبوتي نيافو جرو وجه قبصو جرالو تي صلاة لكم نوسين جا نمني انجرو نمني كسي صلاة لكبو يرون كبوف abdii mursiisa shayxaanni kara kanaan rabbi irraa jechuudha. Waa dhaba rabbi isin irraanfachiisuu eegu jirtanii aw ghinan mutghiya moo durummaa rabbitti mataa isin dhaabsistu eegu jirtan dureessa garii jira rabbi haa qajeelchu. Hagizee rabbiin waatti kanne rabbiin mataa dhaabu. Hagizee rabbiin waatti kanne qabeenya isaa kanaan diin ajajuu barbaadu. Hagizee rabbiin waatti kanne qabeenya isaatiin ulamaa ajajuu barbaadu jira. Ulamaa qabeenyina ajaju kitaaba ajaja malee quraanaa ajaja hadiisaatu ajaja. Namni gariin qabeenya qabaachuu isaatiif yoo ati waatti himte akka biraas ilaala waan akkanaa kanaan natti himaa hin jaa. Maal ja'a rabbi subhaanahu wa ta'aalaa qur'aana keessatti innal insaana layaxgaa an ra'aahu istaghnaa. Ilmi namaa kun ni jallata, ilmi namaa kun ni quufa, ilmi namaa kun ni baxaraana. Maaliif an ra'aahu istaghnaa duroomuu isaa hogguu farke ni baxaraanaa jedhe. Dhiira meeqaa jira ta duraan saffii duraa salaatu ta duraan saffii duraatirraa hin dhabne ta duraan teessee quraana qaraatu rabbiin qabeenya itti kanneeti salfii duraatirraa salfii lamadaa dhaqe osoo deemuu salfii taanit dabare osoo deemuu salfii boodaa dhaqe boodarra salaata dhiisee ka masjiidaa hafe meeqaa jira duuba obboleeyyan. Rabbi khaatimaa nu haa tolchu. Durummaa akkanan rabbi si irraanfachiistuu eegu jirta. Wanni ibaadaa dhiistee teessuuf maali? Wanni sin qeeffanneef maali? Rabbiin carraa sii kanne subhaanahu wa ta'ala. Carraa sii kanne rabbiin. Rabbiin hiree namaa kanneen nama laala. Namni kun itti fayyadamu ittiin fayyadamu. Guyyaa boruu namni gizee rabbi biratti yaa rabbi duniyaarra na deebisi ittiin qophaawaa. Duniyaarra na deebisi khayriin dhiiseen dalagadhaa guyyaa namni jiru rabbiin maal ja'an subhaanahu wa ta'ala. أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير. دنيا هنغنم نسلا جراتي وعيادته هنغنم نسلا جراتي خيري خيسة دلقتو سنجرات جسني جان ربي سبحانه وتعالى إنو عمري سي ديريسي Arriilleen hangasi dhuftee mallattoo maastanqaqiyaa si kennitu takka diinniin hangasi kennitu guyyaan kee ga'ee jira si jiraachisne jaan rabbi subhaanahu wa ta'ala arra uzriin kaayyatini fadhuuquu dhandhamaa wamaa lilzaalimiina min nasiir warra lubbuu isaanii miidheef tumsaan hin jiruu jaan duba rabbiin subhaanahu wa ta'ala kanaaf obboleeyyan islaamaa rabbiin carraa arraan tana nuu kennee jira jechuudha carraa kana yoo itti fayyadamu baanne irraa nu gaafata rabbiin warra khayriin fayyadamu rabbi nu haa godhu warra dubo guyyaa akkumaan nama meeqa gaggeessetti guyyaaniin an gaggeeffamus ni dhufaa je'ee qalbii isaatti himee warra qophaa'u rabbi nu haa godhu dhiira jabduu meeqaa duniyaarraa deeme nama fayyaa qabu nama jiraa nama jajjabaa meeqaa duniyaarraa kute anaa fi ati da'iifni kun rabbi hin dadhabsiisu anaa fi atis guyyaan keenya akkasuma dhufaa jechuudha bo maal ja'a rasuul alayhi salaatu wassalaam alkayyisu man daana nafsahu wa amila limaa ba'da almawt aaqila namaa jechuun nama sammuu qabu jechuun abshaala namaa jechuun nama lubbuu isaa tana qoratee herregee jee duniyaa irratti duniyaa irratti ka herrege maal dalagu jirta yaa lubbuuti haram deemu jirta hara rabbiin jaalatu jirta moo hara rabbiin jibbu deemu jirta ajaja rabbii subhaanahu wa ta'aalaa hojiirra oolchaa deemu jirta moo faalleessaa wal jalaa hiikaa deemu jirta namaa wajji akka rabbiin jaalatu jiraachuu jirta moo namaa barabbaraa jiraachuu jirta lubbuu isaa tana nama qorate nama hisaabe وعمل لما بعد الموت وان دو أبوده إسا فيدوف نما دلقه نما عاقل جتشون جرو دنيا كل كل دنامتي عاقل نما نما تنام بيزي تومتي تنبلج لجين ندفتي نغطي أكفيت إنسات هقوتا كني تولتي هقوتا كني بد غمچو ولتين دابت قدي ولتين دابت ببرة هقوتا كقد هقوتا كغمچو تنجرون جرو آخرات الرا نما دغو قبدو متي جتشون عاقل نما جتشون نما وان دو أبوده إسا فيدو دلقه جي ربي ورسل نواغو دو سلاني الرسل دو أبوده إسا فيدا هاتورري الربول دو أبوده إسا فيدا هاسويني الراسوي دو أبوده خسي فيدو خرانة تديم تخدو أبوده إسا فيدو يا دامراد خيس ربي سيني عود همتو ربي سيني الراها ربي سيني عمل كيس if qorachuun nurraa eegama dadhabaa namaa jechuun ammoo walcaajizu man atbaca nafsahu hawaaha watamannaa ala allaahi alamaani nama dadhabaa jechuun nama da'iifa jechuun nama waa takka keessa hin jirre nama faayidaa hin qabne jechuun na hojii jirtaniimi inshaaqalaminaa garuma kiyya deebi'a baaraka allahu fiikum nama dadhabaa jechuun nama lubbuu isaa tana fedhumasii jala deemsise gaafa lubbuun dhalaa jana jetteeniis numa jala jana silkii dawwalee gaafa lubbuun sadarkaa barbaade jettee sadarkaa barbaada gaafa lubbuun faaruu barbaade jettees faaruu barbaada gaafa lubbuun subhii dhiisii rafii hirriba kee walitti dhaabi jetteeniis ni rafa gaafa lubbuun kara feeti deem jetteeniis haruma san deema nama lubbuu isaa fedhii isii jala deemsisee watamannaa ala allaahi alamaanii jannata kopheen seenna kaje lubbuu isaa kara isiin feetu oofee jannata kopheen seennaa boonuti dilii qabnaa siin jaa bara زنا دلين موني هنه سينجا جنة خبين سينا أنفا ربي ناون غافتو جيتو كوغيا دوك خود ديمي سيني تو مورد خيلو لوكين هنجا جيبر نما ددبا جتون نما لبوسا فدي إسي جل ديمسيسي جنة خبين سينا جي إيه جتشو دبو ربي نما ددبا خنا ربي نغودين نما أبشالا نما فتينا سر ربي نهاغوت قبطي شن دبديدين isinirraa gabaabsa tuniis haariyaa miti haaree jettaniin eegina awwaan haaree hin qabu tanuma namni na dura jeen fida malee waa shaniin dubbadha wanni shaneen maali waayyoo itti fayyadamte sheexaana dhukkee irraa kaastun waayyoo isi fayyadamte sheexaana funyaansaa lafarriidu wanni shaneen shanan kana sii kanneetiin ifiifis katti fayyadamu na haa godhu naafi isinis warratti dalagu nu haa godhu waliin jeetiin isinirraa gabbu'a akkam jettan shanan narraa lakkooytaniimi lakkaawee isinit kanneetiin lakkaawee isinirraa fuudhu lakkooytanii naa galchuu baannaan boruta biraan lakkaawan akkam jettan hayyee maasha allah alal khayriitu namaan narraa dhukkubaa jaanii qarshii kuma masjida rabbiitiif kennanii du'aa'ii akka ajaa'ibaa goonaaf insha allah boodarratti baarakallahu fiikum qabxii shanan lakkaaweetii sittichi kannuu deema amma laal Shayxaanni wanni beekuu qabnu Rabbi duratti subhaanahu wa ta'aalaa ballama seene. Rabbiin maal jeen? Uumaa sirra caaltuun uumee, aadamiin uumee, sujuuda kabajaa sujuudii fi jennaan, qaala ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Ibiddarraa na uumteeti ana kana dhoqqee irraa uumte, dhoqqeef akkamittiin sujuudaa jeenii bara. Qaala a'asjudu liman khalaqta xiina, warra dhoqqee irraa uumteefi sujuudaa yaa Rabbi jeen. Naatu irra caale, inuu silaa isaan naa sujuuduu qabaa'u jeenii bar. Rabbiin, Rabbiin maal jeen? Qaala fakhruj minha, jannata irraa bahii jeen. Jannanni kun mana nama boonuutii mitii jeen. Jannanni kun mana nama if ol qabuutii mitii jeen. Abshir, insha Allah. Alal khayriin takkas qarshii 100 du'aa naa godha jettee kannattee boodarra ni goonaaf, insha Allah. Jannanni mana nama boonuutii miti, mana nama if ol qabuutii miti jeen. Akkuma Rabbiin Qur'aana keessa dubbate subhaanahu wa ta'ala, tilka daaru al-aakhira naj'aluhaa lilladhiina laa yuriiduuna culuwwan fil ardi walaa fasaada wal aaqibatu lilmuttaqiin. Ganda jannataa san namni nuti qopheessineef warra if ol qabuun feene, warra dachee keessa badii dalaguun feene, warra dachee keessatti olaantummaan barbaanne, isaan saniif qopheessinee jaaban Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Aboo miskiina Rabbii Rabbi nu haa godhu. Nama Rabbiif if gaqqabu Rabbi nu haa godhu. Nama gabroottan Rabbiitiif illee if gaqqabu Rabbi nu haa godhu. Nama anaan namarra jiraa je'ee nama tokko irratti if ol hin laalle Rabbi nu haa taasisu. Ummata salafaarraa tokkoon maal jee? Hoggaan manaa ba'u jee, namni hundi narra caalattiin beekaa jee, sammuu tiyyatti himee deema jee. Nama umriin narra guddaa gizeen dhufe maaliin jaa jee? Inni kun khayrii na dura dalagee jiraa dachii tanarratti hin jaa jee, bakka saniin na caalee. Nama umriin narra xiqqaa gizeen dhufe immoo isa kana anaatu dachii tanatti isa dura, dachii tanarratti anaatu isa dura badii dalagee hin jaa jee, saniif narra caalee hin jaa jee. Nama hunda narra caalatti hin beekaa jee. Warra if ol hin qabne Rabbi nu haa godhu. Duba jannata san keessaa Rabbiin ni ari'e shayxaana. Maal je'een duba Rabbiin? Qaala fabi'izzatika la ughwiyannahum ajma'iin. Yaa Rabbii kiyya, ummatuma arra ati sirra caalanii naan jettee sujuudiif naan jette kana isaan hunda jalliseetiin si garsiisa wallaahi jeen, jabeenya keetiin kakadhee jeen. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jabeenya Rabbiitiin malee waa takka akka hin finne ni beekaa jechuu shayxaanni. Na hojii jirtanii warri gamanaa too, baarakallahu fiikum, Rabbi si wajji haa jiraatu. Hoggaa kana Rabbiin maal jeen? Qaala sii fi warra si jala deemes ibiddaaniin guutaa jeen Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ammoo wanni beekuu qabdu, gabroottan kiyya ka dhugaan dandeessu jeen, inna cibaadii laysa laka calayhim sulxaanun illaa man ittabacaka min alghaawiin. Gabroottan kiyya ka dhugaa, warra naaf dalagaa qulqulleessee dalagu, warra ikhlaasa qabu abadan hin dandeessu jeen Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Akkasi shayxaanni achi ballama seenee dhufee jechuu nu jallisuuf. Maal jee? ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. يا رب duraaniin itti dhufa jeen, gabroottan kee kan duubaanii sittumaan dhufa jeen, mirgaanii sittiin dhufa, bitaanii sittiin dhufa jeen, jaartii keessaan itti dhufa, saahiba keessaan itti dhufa, hojii keessaan itti dhufa, kana keessaan itti dhufa, libeeytaami gubboo keessaan itti dhufa, maqaa keessaan itti dhufa, haasii bakka ibaadaa dhaabbatus na arkaa keessaan itti dhufa, na dhagayaa keessaan itti dhufa, hara hundaanii isaanii dhufaa jedhe. Dhiira meeqa ta haqa Rabbiin dabsine, ta ilmoo siitii jettee haqa dabsitu meeqaa jira? Ilmoo keessaan dhufaaf ammata akkasii. Walaa tajidu aksarahum shaakiriin, irra hedduu isaanii galata sii galchu numaa hun agartu jeen. Yaa Rabbi, dubbiin san akka waan dhugaa taateeti amma, akka waan dhugaa taateeti. Rabbiif galata galchuun nutti ulfaataa jira, haqa Rabbii wallaaluun nu heddummaachaa jira. Rabbi subhaanahu wa ta'ala rahmata isaa Rabbi nu haa godhu, rahmata isaa Rabbi nuuf haa godhu. Duba ballama shayxaana akkasi ballama seenee dhufe nu jallisuudhaaf qophaawee, qophii isaa xumuree, training godhee, leenjii fudhatee, xuncaa isaa guddisee, qaama hunda guutee ka dhufe kana nuti kanuma rafnee kaanee osoo ispoortii takka hin daleen akkamitti dura dhaabbanna? Maal jettan? Sin gombisu, takkumas si gombisaa bar. Boksii isaa takka si kanninaan eessa jirtaati? Si hospitaalaa beefiifu hin jirtu. Dubbiin jabdu. Nutis maal godhuu qabna jechuun? Isaaf qophaa'uutu nurraa eegamaa jechuu. Sheexaana warra qophaa'uuf nu haa godhu. Waa shan qofaan isinii kanna. Waa shanan san goonaan sheexaana qophooyteef hidhannoo hunda guuttattee jirta, dhukkee irraa kaasta, insha Allah, idinii Rabbiitiin. Tokkoffaadha gamma. Waa shanan sheeyxaanaan dhoytu keessaa ta duraa zikrii rabbii heddummeessu. Maal jee Rasuul alayhi salaatu wassalaam? Ayyuha nnaas aamurukum bidikri illaahi ta'aalaa. Yaa ilmaan namaa zikrii rabbiitittiin isin ajajaa jee Rasuul alayhi salaatu wassalaam. Namni zikrii rabbii godhu akka nama diinni isa barbaadu jiruu isa jala fiigee inni ka duraa ca'u osoo fiiguu jogola takkaa dallee ijaarame tokko arkatee achi keessa duraa seenee cufatee je achi gubbaan diinni seenuu hin dandeenye yoo ulaa san bane mana jechuudha. Akka nama saniiti je. Zikriinis sheeyxaana dura akkasitti isin tiisitii je. Namni zikrii godhu dallee ijaaree jira jechuudha. Zikrii rabbii warra heddummeessu nu haa godhu. Keessa gadi hin seenu zaa waan hin qabneef tokkoffaan zikrii rabbiiti jechuudha. Namni zikrii heddummeessu sheeyxaanni irraa fagaata. Nama zikrii hogguu xiqqeessaa dhufe sheeyxaanni ni dhufa. Waswaasa keessi gadhiisa. Teesseetuma hizaabde hizaaba tokko sii banee hizaaba hin dhumne tokko jira bara. Hizaaba akkasii agarreessin. Hizaaba jazbaa. Gizee kana fixxe ka biraas baasa ammaas. Kan hogguu fixxe kaanas baasa hizaabni waluma dhaabbatu. Osuma hizaabduun subiin geessii beekta. Hizaaba akkasiin namaas baasa yoo zikrii irraa fagaatte jechuudha. Yoo zikrii goote garuu qalbii nagayaatiin jiraatta. Alaa bidhikrillaahi taxma'innu alquluub. Tokkoffaan zikrii. Lammaffaan maali? Lammaffaan du'aa'iidha. Rabbi kadhachuu. Wanni sheeyxaana irratti akkaan si gargaaru. Wanni sheeyxaana funyaasaa lafatti akka riitu si godhu du'aa'iidha jechuudha. Gaaf tokko dargaggeessa tokko dhufee Imaamul Ghazaalii bira dhaqee maal je'een yaa sheekha lubbuu xiyya tanaan dadhabee jeen. Niin qaceelaan jaa anuma deebisa. Khayriin dalagaan jaa baduman na deebisa sheeyxaanni akkamiin ta'a jeen. Yaa ilma kiyya mee dura gaafiin si gaafadhaa na dhaga'i jeen. Nama jirtanii mee? Gaafiin si gaafadhaa na dhaga'i jeen. Mee ati osoo deemu jirtuu karaa ganda warra saree qabuu yoo dhufte saree qaban saree nama dhiistu saree nama nyaattu yoo dhufte abbaan saree sanis biree ejju jira jeen. Sareen tuyyuu si jala kaate si fiide kam gootaa jeen. Sheekha dhagaaniin firraa dhowa kaa jeen. Hogguu dhagaatti furgiste akkana jetteetuma ammaas sitti as deebiti jeen. Ammaas dhagumaan dhoytaa ni dararamta kaa jeen. Duba sheekha maaliin godhuu qaba jennaan abbaan saree bira jiraamii jeen. Isumatti himattaa jeen. Ta'u jennaan sumarraa dhaabbatti jeeni bara. Afaan Amaaraa beetii mi sareen? Sirraa dhaabbattii jeen. Hoggaa kana duba awoo sheekha ee sirrii jeeni bara. Abbaan sirraa dhorkinaan hoggusuma dhaabbattii beeta. Sheeyxaanninis akkasii jeen. Kophaa ta'utti fiigaa oolte ni dararamtaa jeen. Rabbitti himadhu jeen. Saree rabbiiti sheeyxaannini. Saree rabbiin abbaa fedhe gadhiisee mokkoruunii jeen. Rabbi a'uudhu bika min hamazaati shayaaxiin wa a'uudhu bika rabbi an yaxduruun. Yaa rabbi waswaasa sheeyxaanaatirraa sittiin maganfadha. Sheeyxaanni na dhufee natti hasaasuurraa illee sittiin maganfadha. Ta suuratul mu'minuun keessa rabbiin dubbate san tanatti kadhadhuu jeen. Itti kadhannaa yaa rabbi narraa qabi sheeyxaana jettee rabbiin sirraa qaba jechuudha. Kophaatti hin qabsaa'inaa sheeyxaana. Rabbi hojiitti qabsoo olii kam jettan? Du'aa'itti godhuudha jechuudha lammaffaan. Tokkoffaan zikrii lammaffaan du'aa'i. Sadaffaan saahiba hamaarraa fagaachuu. Saahiba hamaarraa fagaachuu. Wanni akka saahiba hamaa sheeyxaanaa numan jira. Sheeyxaanni kun lamaa jira. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا. شيطان خنماتي في خجني دي جرا. خير ربداني نما خنما خن جانيو. مالف جنان خجني يوسد في أعوذ بالله من الشيطان الرجيم جنان خطي ورنجرو. خنماتي جتشاولي مي سيوجي جاو. Akka nama si yaaduu godheeti si fida waan biraa akka nama si guddisuu deemu jechuudha. Gaarii si fakkeessee si seena kanamaatii irraa hama sheeyxaanni. Saahiba hamaa irraa fagaachuu. Rabbi maal jaa Quraana keessatti ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. وياك يا ما نمني شيناك وبيف نياتاجي نمني الرب ساميلي مال جاجي يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. سلان ارغم ربي جل ديمي اجج ساغو دي دنيا رت خرا اني نخاي ديمي مالين قب جنتا ملكاويجا سلان ابلو صاحب غلچو بادي اسا دكنا نغوديجا اسا صلاه تراويح رانا همبسي اسا ودون نقبي بكبونا زعان غبي Isaatu gandan taane dhalaa bira na geesse. Isaatu naman taane hojii wal na barsiisee ganda biraan na kuchiise. Silaan abalu saahiba godhachuu baadhee maal qaba jee sheenaa qubeef nyaataa jee. Guyyaa san garuu sheenaan nama fayyadu duba. Saahibni hamaan waa'ee isaa bichaan ilaalla yoo jenne guyyaan tokko nuun ge'u. Biraan dabara. Saahiba hamarraa fagaachuu isiin sadaffaa dowaan saahiba hamaa ammaan firraa eegi. Saahiba gaarii ilaalladhu laala. Sadaffaan tana afraffaan ammaas maali? Saahiba hamaarraa hin fagaadha jettee kophaan deemin. Afraffaadha amma ta'u. Saahiba hamarraa hin fagaadha jettee yoo kophaa deemte sheexaanni nama kophaa deemuus hin dhiisu dhukkee irraa kaasa. Saahiba gaarii ilaallachuudha jechuudha afraffaan. Afraffaan saahiba gaarii ilaallachuu. Rabbiin maal jaa subhaanahu wa ta'ala. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. لبوتي تنهدي لبوتي تنهدي خاي جاب الرب سبحانه وتعالى. والرهل كان يقول يا ربي خلت توجه لبوتي هدي خاي. ور ربي ذكر ور إبادة ربي فرديس ور قم مسجدا ديو ور حرام الرا والدرك ور قرآن ربي كرو أمة خنا وجه لبوتي هدي خاي جاب ربي سبحانه وتعالى. بريدين جرو دنيا برباد وجتة وركنا مسكين جتة الراجرن قريني جا ربي سبحانه وتعالى. خنا مسكين جتة الراجر قلتة ورك أبين يقبو خرب يقبان كم نجلم كتيني جا ربي سبحانه وتعالى. وردوا ور ربي لا لا تربي نهاور. ما جاء رسول عليه الصلاة والسلام عليكم بالجماعة فإن يد الله مع الجماعة. جماعاتك قريد عن جراتشون إسن الرد جراتو جا رسول عليه الصلاة والسلام. غرغارسي ربي ورغرين جراتو ورك جمع بكتك جراتو وجي جراجه. حديث براغي ستي مال جا فإنما يأكل الذئب من الغنم القاسية. يير رئير رات إسين ياتو تميجي تخوبا ديمتو نياتيجي. هل كان كان رئيم بكتك ولك أبمتيو دكنا دان غيسا تأكتو داتي جيتي الجتي ورابيسي سودافتي سنديو. غرو تك غيسا بوچ بوچ تدربمتي دربمتي ورابيسو يلوك أبيو جتي فوت غيسا الناس رمجرا خدجي. خناف نمنينيس yoo kophaa adeemu taate jabaa miti akka fedhe jabaa ta'u dhukkumaatti haa sheexaanni kophaa baafatee jechuudha. Saniifuu afraffaan dawaan maali? Saahiba gaarii laallachuudha jechuudha. Sadaffaan hoo maali jenna? Saahiba hamaarraa fagaachuu. Eegaa hamarraa fagaatte kophaan taa'in afraffaan saahiba gaarii laallachuudha jenna. Tarraa dhumaa maali? Isiin irraa dhumaa fedhii halaal xiqqeessuu. Sheexaana yoo dhukkee irraa kaasuu feete fedhuma halaal tanaa xiqqeessi. Nyaata kee xiqqeessi, dhugaatii tee xiqqeessi, kofla kee xiqqeessi, bashannana kee xiqqeessi. Kana godhuun sheexaana karaa rakkisa. Gaaf tokko Rasuul alayhi salaatu wassalaam nama jijjiirtanii mi? Wayii ifattanii? Rabbiinuu isin hin ifatu kamii ifattanii? Hin ifattan insha Allah. Dubbumaaf hin jaabar. Rabbi subhaanahu wa ta'ala khayrii walitti dhaabbattuu Rabbi isin haa ta'u. Rizqii walitti dhaabbattuu Rabbi isin haa kanu. Fixadhee takkittuma tanaan naafe insha Allah. Maali? Fedhii halaal xiqqeessuu. Gaaf tokko Rasuul alayhi salaatu wassalaam halkan i'tikaafa osoo jiru haati mana isaa Safiyyaan dhufte. Haati mana isaa Safiyyaan dhuftee waa fiddee fi Rasuulli gaggeessuudhaaf jala gabbee. Hoggaa gabbee dukkana keessa isaanii dhaabbatu sahaabonni lama deemaa dhufan jarri. Hoggaa deemaa dhufan Rasuulaa dhalaa wajji dhaabbatu agarraan jaaniituma irraa cufatanii cukutanii beektaa jarjaranii. Hey hey dhaabbadhaa alaaris likumaa jeen dhaaphaa dhaaphaa jeen isiin tun Safiyyaadha jeen haadha mana kiyyaati. Hay astaghfir subhanallah yaa Rasuula Rabbii si shakkina akkamitti kana jetta wayii jaaniin lakkii jeen. Inna shayxaana yajrii majra dami min ibni aadam. Shayxaanni hidda dhiiga namaa kana keessa bakka hiddi dhiigni keessa deemu hunda keessa shayxaanni deemaa jeen. Shayxaanni isin keessa deemee waan biraa qalbitti isin darbuu sodaadhee jeen. Rasuul alayhi salaatu wassalaam. Hangan takka if eeguutu nurraa eegama. Rabbi warra if eeguus Rabbi nu haa godhatu. Maal je'e Rasuul alayhi salaatu wassalaam hadiisa biraa keessatti shayxaanni hidda dhiigaa keessa bakka dhiigni deemu hunda qaama namaa kana keessa deemaa jee. Deeminsa isaa kana karaa soommanaan itti rakkisaa jee. Nyaataa fi dhugaatii xiqqeessuudhaan itti rakkisaa jee. Namni hogguu dib godhee qabattoo isaatti hiikkatee itti gadhiise qoonqoo fedhiinis akkasuma gadhiifamti. Namni hogguu dhugaatii adda addaa asii dhugee asii gabbee kaan harkus wajjuma dhuga. Kaan waa nyaachuu jirus harka ittuma seena. Bakka deemu itti guurraan Fitinaanis akkasumatti itti heddummaatti duba. Rasuul alayhi salaatu wassalaam maal jee? Yaa macshara shabaab man istaxaa'a minkum albaa'ata falyatazawwaj فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. يا جماعة درققو إسنين را نمني فودو دندو نمني انت لذلك مصروفو دندو فودا مغلج عرار مغلج أبي مغلج أباسنين دقين يسي رسولا مغلج أباسي خانقصي قبو خكيجتا قبو فودا خفودو دنديسن جيني بر خفودو دندين يمو فودون كن إجغن نما قبا قامنا متيسا جي خفودون دندين أمو فعليه بالصوم صومنا صومنا إسينيش جراني قبدني دوما إسينين جنو صومنا جين فإنه له وجاء صومنا إسا سنقوم ساجي فإي إسا خيساتك إسا جي صومني. شوف صومنا خينيا خانا غارب برمتن واغورو جيزو مخانا هو خينيا كفتين يان دبين guyyuma irraa oolla malee galgala waa hunda qadaa kafallaa bara shurbaa dirgii molbota asii sambuusa achiin maal achiin labaniyaa gawgaw godhe biitaaminummaan amma jiruu numaa hin jiru gisee biraa soommanni kana ammoo jijjiirama akka fidu waa namun godhu rabbummaan rammata nu haa godhu malee duba rabbi nu haa eegu qoonqoo ofirraa xiqqeessuun karaa sheexaanaa itti rakkistii jechuudha duba kanaaf sheexaana bakkitti dhukkee irraa kaasuun takka maali qoonqoo xiqqeessuu fedhii halaaltana xiqqeessuu haasawa xiqqeessuu hirriiba xiqqeessuu Ibnul Qayyim al-Jawziyyaan waa shanfaa kaaye waan qalbii nama hoggoysu jee sanirraa maali haasawa guddachuu dhugaatii heddummaachuu waa dhuguu heddummeessu waa nyaachuu heddummeessu hirriiba heddummeessu ammas hirriibni tirfii dabarees fedhii nama idaa deema hirriibni yoo xiqqaate qiyaasatti deebi'a sammuun namaallee qiyaasatti akka yaaddu nama godha yoo cufamte garuu aqliin nama cufameeti fedhiin namaa nama gadhiifamti. Imaamu Shaafi'iin maal jee guyyaa tokko amata 16 umrii tiyya keessaa ama 16 guutuu takkaa garaa guuttadheen beekuu jee waa gisee nyaata. Amata 16 nuti guyyaa meeqa akka garaan guuttatin guyyaa garaan guuttatin faa lakkoofsaan beekne malee guyyaa guuttanne ni hin beeku ha guuttanne irree duha ifi gadhiisnee qabattuu hiiknee wal beeknaa miyoo wanta waan facaastu faatti barbaannaa mi kookaa fi baabbilee fi maarree laal. Imaamu Shaafi'iin maal jee amata 16 guutuu umrii tiyya keessaa takkaa garaan guuttanne guyyaa tokko malee jee guyyaa tokko bichaan garaa guuttadhee jee guyyaa tokkicha sanuu qubaan if kaayee jee gabbee qubee if kaayeetii ifirraa deebisee jee maaliif akkas gootee jennaan hoggaa garaan guuttame sammuun nama ulfaataa jee sammuun namaa faxina hin taatu sammuun namaa ni dadhabdi sammuun namaa ni duuti sirrii yaaduu hin dandeessu barumsaanis faxxanuu hin dandeessu jechuudha. Kanaaf obboleeyyan Islaamaa isii shanaffaa dawaan sheexaana dhukkee irraa kaasnuun mishigiin guddoon maali? Fedhii tana xiqqeessu, haasawa maalayaanii xiqqeessu, hofla xiqqeessu, hirriiba xiqqeessu, nyaata xiqqeessu, dhugaatii xiqqeessu kana jechuudha. Qabxii shanan takkarra deebi'eetiin gabaabsa. Tokkoffaan maali dawaan? Zikrii rabbii heddummeessu ta sheexaana dhukkee irraa kaastuun. Lammaffaan maali? Du'aa'ii godhu. Akka nama abbaa saree saree direen irraa dhorki jechuuni rabbi sheexaana diruudha jechuudha du'aa'itti goote. Sadaffaan maali? Saahiba lakkaayetiin fudhadhaan jeesa isinii wajji lakkaa'u jira. Sadaffaan maali mee? Saahiba hamarraa fagaachuu. Afraffaan hoo? Saahiba hamaa dhiisettee kophaa deemuu osoo hin ta'in saahiba gaarii ilaallachuudha jechuudha afraffaan. Shanaffaan fedhii halaal xiqqeessuudha jechuudha. Waa shanan kana goonaan inshaallah iznii rabbiitiin sheexaanni gizee hiikamallee akka nama hin hiikaminii goota duba. Funyaan isaa lafarra hiidaa jechuudha waan akkas godhuu hin danda'u rabbi warra waan dhagee dalagu rabbi nu haa godhu imaana dhugaa rabbi nu haa kanu soomana keenya rabbi nurraa haa qeebalu salaata keenya nurraa haa qeebalu warra sheexaana injifatu rabbi nu haa godhu kophaa teenya hin dandeenyu sheexaana rabbii wajji warratti qabsaa'u rabbi nu haa godhu rabbiin lubbuu teenya irra nu hin dhiisin lubbuu teenyallee warra injifatu rabbi nu haa godhu sheexaana warra injifatu rabbi nu haa godhu fitinaa nafsiyyaa jalaa nu haa baasu fitinaa sheexaanaa jalaa nu haa baasu fitinaa zamana boodaa jalaa nu haa baasu fitinaa yahudaa jalaa nu haa baasu aboo fitinaa makrii fi mala yahudaa hunda jalaa rabbi najaa nu haa baasu rabbi akkaasii waliin nu qabee fuula babbareedaa kana wajji nu kaayetti jannata keessallee rabbi nu haa kaayu hamtuu rabbi nurraa haa kaasu khayrii waliin nu haa qabu soomana keenya nurraa haa qeebalu warra baatii tana keessa rabbiin ibiddarraa isaan bilisoomse rabbi nu haa godhu aboo yoo duraan warra ibiddaan nu kannellee rabbiin ni danda'a Warra isatti iyyee ibdarraa rabbi bilisoomse rabbi nu haa godhu. Soommana kana keessa warra rabbi bilisoomse rabbi nu haa godhu. Warra khayrii soommana kana hunda harkate rabbi nu haa godhu. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa hasana wa fil aakhirati hasana wa qinaa azaaba annaar. Aboo biyya teenya rabbi haa tolchu. Badii biyya keessaa rabbi haa dhabamsiisu. Madda badii rabbi haa muru. Aboo biyya ibaadaan beekamte rabbi nu haa godhu. Biyya duba namni yeroo seene tasgabbiin xuma'aniinaan qalbii yaatu rabbi nu haa taasisu. Biyya ilmii fi barnootaan wal dorgomtu rabbi nu haa taasisu. Aboo rabbi ni danda'a iimaana keenya iimaana jabaa rabbi nu haa godhu. Aboo duba warra reefuun tana maallaqa kanne kanallee duba qarshii kuma kannaniin namaan narraa dhukkuba ja'anii aboo rabbi nama san rabbi haa affiyyu. Ammatti rabbi haa affiyyuuf. Rabbi fayyisaa beekaniiti doktara bira kan geessin doktara guddaa bira fidanii aboo rabbi haa fayyisu. Rabbi ni danda'a haa fayyisu. Aboo rabbi ni danda'a buusii teenyallee rabbi olaa oofu. Nama dhukkube kana rabbi haa fayyisu. Ammatti fayyaa bareedduu rabbi haa kennuuf. Rabbiin rasuul alayhi salaatu wasalaam daawuu mardaakum bisadaqa dhukkubsataa keessan sadaqaadhaan wal'aanaa jee. Sadaqaan dhufte kunoo rabbi haa wallaanu. Sadaqaan mana rabbii dhufte rabbi haa wallaanu. Ammatti bakka qabeen rabbii beekaa irraa gadaa dhiisu. Buloomatti hidhame rabbi irraa haa hiiku. Hatirfiyootti hidhamee jiraate rabbi irraa haa hiiku. Ha irra jiru irraa hiikkatee ha dhukkubsattu yoo taate rabbi itti haa deebisu. Aboo rabbi fayyaa ammatti rabbi haa kennuuf. Alal khayrii dhibba kan saniis rabbi haa milkeessu. Niyyaasii khaaliqaa beekaa. Niyyaasii akka yaaddee oli bakkaan rabbi haa geessu. Hamtuu rabbi irraa haa qabu. Khayrii bira walitti haa qabu. Buusiin edaa 500 tadheen gaddaa 900 fi wayii arrata sanii olii warra buusu rabbi nu haa godhu. Arrata sanii olii warra buusu rabbi nu haa godhu. Baatiin baatii sadaqaati. Baatiin baatii ramadaanaatii mi? Ta khayriin keessatti dachaa taatuu mi? Arraan tana sanii ol goona akkam jettan insha Allah. Ifirraa eegaleetiin goona sanii ol goona rabbi subhaanahu wa ta'ala nurraa haa qeebalu. Oliin rabbi nu haa deemu. Masjiidallee warra irrisaa deemuu warra guutaa deemu rabbi nu haa godhu. Ganaa kurnan duraatu hin dhumne maal taatan? Kurnan duraatu wayi dhume. Masjiidni xiqqaa shoofa forroqqaa wayii galee achi duubaani. Rabbi warra guutu rabbi nu haa godhu. Warra guutu rabbi nu haa godhu. Bolola khayrii rabbi nutti haa darbu. Bololli duniyaa bakka takkaan nun ge'u harkuma jirra. Osoo jala ce'u kutuma jira halqii yaa boleesso. Aboo rabbii warra khayriif bololu rabbi nu haa godhu. Khayrii jala warra ce'u rabbi nu haa godhu. Ta nama milkeessitu duniyattis akhirattis khayriidha warra khayriif bololu rabbi nu haa godhu. Aboo rabbi ni danda'a qabeenya illee gurguddaa rabbi nutti haa kennu. An kophattiin fixuu fedhaa masjiida kana qabeenya guddaa rabbi nutti haa kennu. Hin feetanii isinoo? Guddaa rabbi isinitti haa kennu. Warra waan khayrii guujaan kollejjii kombolchi feeti guujaan anumaa jaarayyee namni tokko fudhatu rabbi nu haa godhu boo. Sadaqaa xixiqqoo tana rabbi nurraa haa qabu. Tafki qabuu deemtaa jechuu itti jettaa jee Sheekh Usmaan guyyaa tokko. Ta tafkii itti qaban tanaa miidhuma warra achi darbu rabbi nu haa godhu boo. Warra akkana laalee keessaa akkasuma walakkaa baasee kan nuumi boo akkanuma hidhaa warra achi darbu rabbi nu haa godhu. Waan rabbi guujaan dibuma warra godhu rabbi nu haa godhu. Harakkataa hunda rakkoo baasu rabbi nu haa godhu. Yatiima hunda ka gargaaru rabbi nu haa godhu. Rabbi nama miskiina cinaa dhaabbatu rabbi nu haa godhu. Haqa namaa warra firraa eegu rabbi nu haa godhu. Aboo warra xiqqoo laffee guddoon galu rabbi nu haa taasisu. Xiqqoo laffee warra guddoon galu rabbi nu haa taasisu. Qabeenya guddaa barakaa rabbi isinitti haa kennu. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa hasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله ينقلنا من رب العالمين دون نفسياتي يا في شيطان الرأي. هذا وبالله التوفيق. دقيقة أفرشان إسندورا دبرسون ربو ديفمان إسنغافر إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.